Obboleessicha asira jedha. Afartaa fi afartaa fi luudha jedhi jennaan abboo ani amma ani ebalu hin jedhu Oromoon na qabe ani duullee harka Oromoo harkatti seena isin gaafata jedhee yeroo rabboo gudubaan. Ka akka as bakka bakka kana dhiisan saniimi. Ee seenan isin Soorri gaafata jaala jedhee naantee dhugaa rabbi. akkanumatti firma taa'e. Kingaa maddaa waan Ijjaala. nutti hin godhin jaan kalbiin kun. Amma dhiisaa maqaa namaa taa'u hin godhinaa suni amma dhiisaa ashaara. Seenaa wanta akka badetti illee Ee badu bade waa hedduu ta'e. Ee bade Suleeman eessuma buuna yoo si qaban rabbi jedhi. Wallaahi osoo dacheef Gura samii gura. osoo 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 dandeettee dacheef samii kana walitti galeessitee nan qabdu wallaahi. Obboleessa kiyya sadii hin osoo na dhufte wallaahi aandi bas tokkocha galaafadheen galaafataa malee hin dhiisu abadan. Maal obbo bishaan dhuga seeta yeroo jarri na dhufan kana ni argaa bara. Tokkocha laal boksii takka kenneefi yoo kutellee irraan kaa'adhu I don't care jedhe warri biyya Kingo. Kingo warri biyya keessa Laa I don't care. Wallaahi Aandi billaahi. boksii kasadha. Wallaahi Oromoo ijoollee Oromoo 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 laga tokkicha galaafadhu kanarraa goddaassee. Malee ciistee Ati nama kasa. tokko akkasitti deeme ila waa moo hin saalfatina ila waa isinii hima ila tumuun dhiirummaa tumamuullee dhiirummaa nama sadi hiriyoo si tuman wallaahi wallaahi hin qaanfatin nama lamaanuu si tumnaan kophattuu namni tokko yoo si oole hin qaanfatin tumuu fi tumamuullee dhiirummaa bar jedhan kun namni nama dhiirri tumamuun kolfa isinitti hin fakkaatin tumamuun dhiirummaa garuu isa tumte san miidhuun ajjeesuun nadhummaa kana quba qabaadha dhiifama naa godha dabummaadha jechuudha dabummaa hin jiraa mire Dhugaa goonni jira. yoo si qabe sin tuqu bar suma dhugaa rabbi goonni si qabee harka isaa eega seente sin sin tuqu wallahi mee amma warroota biyyoota gugurdata warra wal lolan kanniin yoo waraana nama qabani nama tuqani bar argitanii nama tuqan yoo gartee ija kaameraa dura duuba qabdee tumte beeku yoo nama booyite nama tumtu amma waraanonni safara qarree sijaaraa harka duuba hiitee sijaaraa walii qabsiifti bar warri Injifadhe Yuukireen tokko warra hantummaa dhaggeeffadhu misaala ammaan humna raayyaan buusu Suleeman nama injifadhe tokko akkamitti dhaa deebi'ee hin dha'u bar garaa nama nyaata nama injifadhe tokko yoo siin lole araa ofirraa dho'u. Walla sheema sheemin sheema Uummanni timirtii bakkee timirtii dhabuun onnee dhabuun timirtii Yoom jabeessa nama tamaar dha'a yoom jechuudha. tamaarte gara kutaa afurii dhiiftee biyyaa yaate ijoollee wal hodhunu. Laala martoo qabatti yoo daftara qabatti eeguudha. Faayidaa sun bar kaameraayyuu banuu wallaalte soora. Kaameraayyuu banuu wallaalte Ee bar kaameraa Yaa banuu wallaalte marra kan naqamaa turte. Bolcii malee fufurdaa garaa bolcii malee qaqalloo tana gartee dhiiran seetu jedhe namni musiibaan nama qaqallaa kanaa bar musiibaa wallaahi musiibaa namni qaqallaan kun bar a'uuzu billah Maa wallaahi badaan akka musiibaa nama qaqallaan jiru bar. Bade kaadda si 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 dhaamsa wallaahi si dhaamsa yoo achi ilaaltuma darbitee dabarsitu faa si fakkaata garuu keessi sibiila wanni dhahanillee ittiin godhu nama qaqallaa bar. Hin seeru. Dhayaa Kooppireetii kana qofaa kuma miti afurmaa irratti dide namni kun. saayikoolojii irratti illee badduudha bar garaa jabaatti warri qaqallaan kun beekta. Barsiisama yoo taate raafmata hin qabu. Waan sanillee qal'aan kun waan sanillee akkasuma bokkisaa bara hin beektanii miti. Yoonee nagaa. Maarree maarree baayisaa baayisaattu qallisee yumi. Ekaa wan tinfaashii jedhamu qaba wan namni qal'aan tinfaashii qaba wallahi. Tumteetuu ka tarrafu nama qal'aadha bar nama fufurdaa kana mee qabiitii tumi. Yoosuu guyyaa sadi keessatti coraan irraa dhumatee laal wal jala tara. Qaqal'aan gartee durumaa baalaansiin deema haga feetellee yoo tumte Si saantii antee wahii wanni hin kun qal'atu. ila ali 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 dammaa kee kun na jaalata antee kiyyaan kun wallahi wanni akka na arrabsu hin jiru. Ani namni na namni na arrabsu kun na jaalata bar. Ani namni na arrabsine diina kiyya. Namni na arrabsine diina kiyya. Jabaadhu jechuudha. Namni na arrabsine diina kiyya. Sinii galee? Diina kiyya namni na Ani arrabsine. koomentii jarri naa barreessitu natti tola beekta yoo qubee gudeeddu natti dhaga'ama immoo an dhugaa rabbi. Doktor Muhammad Rashaad Abdullee yaadadha. Abboo ati yoo na arrabsine diina kiyya eenyu maal jedhe maqaan isaa Ali kun? Ali Damma. Ali Antee Daamati diina kiyya farduma yoo na ta'e arrabsine. sanii bar. Ali Yoo na Daamaa arrabsine jedhan diina kiyya maqama farda keetiiti. Obboleessoo qaata lukkulee baree keessa ariinaa hoolalleen hin jirtu Suleemanii kiyya waa qabne innee hoolatti fooxaa goonee agarsiifne innee hoolalleen hin jirtu. Tokko Wallahi tolchuu rakkanne haakibi. Soora ka'uchuu sooraan na tolchee foggora. eenyu mucaa tokko Soora so eenyu ana ana maqaa ana isaa ana na foggoraa jira sooraan Suleeman sooraan na foggoraa jira dhiyoo tana miira keessa galee hoolaa madaabaraa itti godhe. Wallahi waan san arge kasama billa argee jira. Hoolaa daamaraa mataa dirattee uummata dammasiisu argee jira kasama billa hoolatii dammasiisu argee jira. Guys, tap tap Lukkuu waa koppiliin kana takka godha. lukkuu madaabaraa keessaa mul'attu Suleemanii kiyya waa takka. Waan goonu wallaalle. Tokko haala mucaa wayiitu jira. Shooddee oolmaa jedha. Wanni dha wanni akkas godhe bara firoomsa firoomsa illee uffata Shooddee maree saayiba kiyya turtee dura. Shooddeen kun saayiba kiyya duraan dhugaa rabbi. Dhageettee Suleeman uffata maree kootii walirra tuulee waa qabe jedhee bara firoomsan. Bar koomantiidha waan jedheen argine dafii milishaa mana bani mana kee fidaa naan jedhee bar. Dasee guddaa kana lafatti kootii morma kana itti godhee dasee guddaa kana walitti tuulee ciibsee. Toomsiilaa wayii jalaa fi akka waan nama hidheetitti. Mujirima gurbatteessu wallah. Jaafar ilma walloo jedha. Qubee oosan sirreeffadhu lama xumurarra seenan si gaafata. Qubee afaan Oromoo hin borcini. Ammallee wanni Ani jedhee bara wallaahi. maleekan maleekan azaaba keessatti akka itti nama tuutu maleekan jedhee qaqanii na qaban san sobaa bara. Aboo wallaahi mucaasaa hojii isaa nyaata. Kamtu jedha? Isuma jedhee firoomsa Amma waa jedhe. isinii godhu. Waa godhu. Firoomsa Nu jedhe. godhu. Qarbii moo garbiin na qabe ijoollee walloo keessa. Mee qofa waa isinii godhu qofa. Nama fanni Soora isin godhu bar- isinii godhu. Abbaa Duulaa Gammadaattu nu miidhe beekta. Isatu moggaasee bar godina addaa walloo jedhee. Abbaa Duulaa Gammadaa. Isa haa qoomu waa'ee. Wallaahi Isa seenaan haa isa qoomu waa inni dhageettii nutti kenne. lafeen isaatu isa waraan tokko jaartan maal Qaama markise kun hiriyaa kiyya ture yoo sababa lolaa kanaan na jibbe malee qaama markise tokko hiriyaa kiyya ture mee qofa yoo sababa lolaa kanaan na jibbe malee. Saahibban xiyya warra duraanii galchume. Mucaan tokko mucattiin walloo takka ijaazaan waamte naan jennaaniin Waa takka ol sitti ol hin galchin. Uummanni si galaafata. Amma jara naan hin balleessin. Wanturroo si Soora. qabdee u'uusitti wanturroo si qabdee u'uusitti jetti safara sanitti hin kaayin jedhin. Mucaan tokko ijoollee ta'e na tabaaletii beekta. Ijaazaa na waamte mucattiin walloo takka naan jennaan lafa sirraa keette seenan nu gaafataan dhaqin jedhee walla. Sirrii goote. U'uu jetti wallahi xusuu qabattee itti iyyiti. Haga poolisii. Haga poolisii. Ayyoo an qabame dafaa tiiktookii turumbaduu fi mubaarakiin faa irratti guba. Taa'u taa'u dhiisi dhiisi warra soddaawwaniiti nu obboleessoo mucaan kiyya intala warra obboleessi mucaan abbeeraa kiyyaa intala warra warra obboleessaa qaba taatisi warra soddaawwaniiti nu warra soddaawwaniiti. Si ajjeesuun salphaadha isaa isirra. Wallahi ani walaloo tiyya takka ila walaloo tiyya takka tawaayee walloo jedhe takka